Obsa. Nagee qabdaa? Nagee alhamdulillah. Fayya. Fayya. Na beekta? Niin beeka. Eenyuun? Ati har'a huurii jechuudha. Huurii waan bishaan akkana jedhan gunnubsanii jedhan sana. Huurii akkana gunnubsanii bishaan itti yaansanii jechuudha. Hidha bishaanii guddaa jira jedhanii. Hidha san keessa maaliif seentame? Hidha san keessa wanni keessa. Amma waan akkaan dubbachuu yoo dubbatte ni lola jechuudha. Achirraatti haati dirree teessee jechuudha wanti irraa dhukkubsatee maddii deddeemuun gaarii miti. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oromoon addunyaa gubbaa jirtan hundi keessanuu har'aan tana obboleessa keenya Obsaa Ahmaddiin bira jirra. Obsaa Ahmaddiin isin hundinuu ni beeytanii, akka dhukkuba jiru ni beeytanii, waa hundaa waan argu jirtanii jechuudha. Amma nuti realitytuma jirtu xiqqoma xiqqoo isin agarsiisuufi. Amma Obsa, nagee qabdaa? Nagee alhamdulillah. Fayya. Fayya. Na beeyta? Niin beeka. Eenyuun? Hamza. Hamzaadha. Eessa jirta amma? Ani kaniin jiru amma baroodan jira. Baroota jirta? Maal godha jirta? Barooda irraa hojiitti jira. Maal daleeti? Hojii waa'ee gartee gara diin islaam irratti. Uummata gara diin islaamitti kakaasu. Ati har'a huurii jechuudha. Huurii waan bishaan akkana jedhan gunnubsanii jedhan sana. Huurii akkana gunnubsanii bishaan itti yaansanii jechuudha. Hidha bishaanii guddaa jira jedhanii. Hidha san keessa maaliif seentame? Hidha san keessa wanni niin seenee ani kanin achi deemee barachuuf. Hidha bishaan yoo duute yoo bishaan maaf darbite? Bishaanitti wanni inni darbeef akka gartee Nabiyyullaa Yuusufiin ta'a. Inni gartee fakkeenya nuu ta'ee dabre, yeroo takka takka namni salaata subii ka'uudhaaf ni rakkisa. Bishaan ni qabbanaawa jedha. Gariin bishaan ni oowwa jedha. Kanaaf wanni kuni akka gartee kaslaana akka nama gartee salaata hiifatu hin taaneef itti darbe. Fakkeenya Yoo duute yoo namni si bira hin jiru, yoo bishaan guddaa sana yoo duute yoo. Iddoo fakkeenya namaa ta'eetiin dabraa jihaada. Akkas obboleeyyan fayyaa. Bishaan guddaa guddaa jechuun abbaan fedhe keessan seenatti dhaqee if darbee kana Yuusufiin tayyee itti if darbee achi namni lubbuudha qabe jechuudha. Namni kun hedduu dhukkubsatu jira. Kanaafuu isa dhiisaadha, ammaan tana naatu dubbata. Karaa gabaabaa jechuun wanni ani isinitti himuu barbaadu dhibeen isaa jechuudha. Wajjiniin haasaweetiin jira, yeroo dheeraa wajji turre, amma wajjin haasaweetiin jira jechuudha. Rakkoon isaa maali ni beeytaniimi? Jimaa goggogaa kana biyya alatti erguu ture, san dalaguu ture jechuudha. Gaafa dura dhufu maallaqa baay'ee qaba, ani Finfinnee wajjin ture. Maallaqa hedduu qaba, 600,000 ol qaba jechuudha maallaqa Itoophiyaa. Maallaqa san hunda osoo jimaa kana erguu dhumee jira jechuudha. Achirraa itti haate eega maallaqa fixe booda amma waa'ee akkaawuntii dubbachuu yoo dubbatte ni lola jechuudha. Achirraa itti haate dirree teessii jechuudha, wanni inni irraa dhukkubsate maddii deddeemuun gaarii miti. Waan inni irraa dhukkubsate dirree teessee jechuudha. Rakkina diinagdee fi kanaafuu maallaqa dila sana guutuu akka dhabee nama gargaarus hin qabu jechuudha. Kophaasaa waan jiruuf jijjiiramee jira jechuudha. Kanaafuu amma inni kun isa dhaqqabuuf jechuudha. Karaa gabaabaa isa dhufuruuf, inni kun dafee karaa deebi'uuf hedduu hin kunne jechuudha. Aqliin xiqqoo irra ni jirti. Akka hin arku jiru xiqqoo irra ni jirti. Dafee karaa wanni deebisumma namni gariin mana hakimaa geessitanii maarree achi dhaqaa kana daran karaa gabaabaa silaa jechuu akka yaada kiyya wanni nan argu jiru diinagdeen sun bakka deebitee fi namni kun nama dafee karaa deebi'uudha wanni nan irraa hubadhe jechuudha. Rakkina diinagdeeti gabaabumatti tana ta'uu beekaati. Oromoon 50,000,000 xiqqoo xiqqoo darbinaa miliyoona takkaa'u darbuuf ni dandeessan jechuudha. Nama Oromoof waa hedduu godhe. Miidiyaa qabuun Oromoo bira dhaabbatee waa hedduu godheefii jira. Oromoo gargaaree jira jechuudha. Oromoof qabsaa jira. Saniifuu galata isaanii beeytanii ani isinitti himu, isiniif haarayaa miti. Social media irra wajji turre, waa hundaa wajji argu jirra. Hanga inni Oromoo miidhamaa quuqama Oromoo qabus ni beeyna. Hanga inni rakkata Oromoo gargaarus ni beeyna. Kanaafuu amma mataa isaatii deebi'ee gizee rakkatu Oromoon laaluun qabu dhibeen isaa taniidhaan isinitti hime tana. Dhibee tana beeytanii godhuu qabdaniin isinin jaa karaa gabaabaa. Mobaayilli kunis mobaayila isaati. Unoo mobaayilli Note Note 9. Note 9dha. Unoo mobaayila guddaa kana kan YouTubeaan dalaguu ture isa kana akkana cabsee jechuudha. Kanaafuu gidaara gadhiisee cabsee jira. Amma jiruu hamtuu keessa jira jechuudha. Namni kun hedduu rakkatu jira. Kana Oromoo isinuu nama qarooma qabu beekuu qabdan nama kana jechuudha. Beeytanii daddaftanii dhaqqabu. As bira kutee immoo gaafa irra tutturte deebisuun ni jabaatte, wallaansi fedhe karaan deebisu. Antanumaan isinit dhaama, osoo inni dhihoo jiru haadha qabnuun isiniin jedha. Galatooma. Boo obsa. Nagee qabdaa? Nagee. Borumee isa dhaynamee bakka bashannanaa isa hojii dhaynamee bagandee jirru kana keessa. Ilmi namaa egaa bakka hedduu deemuu danda'a guyyaa tokkotti. Yoo gartee Guyyuma tokkotti? sagantaa isaa wal qixxeeffate. Maaliif namni hojii akkanaa dalagu, namni gartee hojii jihaada si galee hojii akkanaa namni hojjetu bakka takkatti argamuu hin qabu. Bikkoota adda addaatti. Yoo har'a as oole boru achi. Yoo boru achi oole boru as. Amma eessa dhayna naaf yaate immoo borume? Amma baruu yoo Rabbi jee baruu asuma keessa tokkuma kana keessa bakka adda addaa deemuu dandeenya. Garuu bakka deemnu kana iccitii. Namni gartee Islaamummaan jaara. Ummata Islaamaatiin Islaamummaa tokkotti Islaamummaa takkitti dur turteen deebisaa jee namni lafaa ka'e tokko namni jihaadattiin amana. Namni gartee seefiin dhufee seefiin deebisa. Humnaan ka dhufees humnaan hin deebisa. Ka gartee kara fadheenuu dhufte dhufe niin deebisa jee namni lafaa ka'e bakka takkatti hin argamu. If eeguu qabaa jechuudha. Iccitii isaa eeggachuu qaba. Kana amma bakka kana bobbaana jee wanni inni sii qabu baru baruma gartee iccitiidhaan bakka itti bobbaanu sanitti bobbaana Rabbi irratti gargaarsifannee jechuudha. Kanaan sii An amma boruu faa Qaarsaa faa deemuu fedha, Ciroo faa deemuu fedha. As yookiin ganda kana keessa baroodaa kana keessa bakka tamtu jira bakki bareedduun bakki dhayi. Qophiidha bakkoota ati kaafte kana deemuu. As yoo ati yoon na geessi siin jee hoo? Yoo si geessi siin jee ni jira bakkoota adda Eessa na addaa. geessita du? Asuma. As eessa na geessita? Asuma masgiida gartee itti barachaa ture. Akkuma gara waan kanatti bobba'u na kakaase masgiiduma sana. Masgiiduma dhayna jechuudha. Iddoo bashannanaa bakka bareeddummaa masgiida dhayna jechuudha. An bashannanuun fedha kanaafuu masgiida dhaynee bashannanna jechuudha. An masgiida iddoon bashannanaa. Kanaaf. Maaliif ni rakkatee jettee ni ibsaa jirta. Ilmi namaa yeroo rakkate rakkoo hamtuu yeroo itti dhufte gara ilma namaatii maka dheessu. Gara gartee makluuqaatii miti. Gara kam dheessa? Gara Rabbii dheessa jechuudha. Ani maaliin barbaada? Maallaqa guurrachuun barbaadu. Maallaqa walitti qabachuun barbaadu maqaa Rabbiitiin. Maqaa Rabbiitiin daldaluun barbaadu. Ka maqaa Rabbiitiin daldalu numa daldala. Daldalama ibliisa san, shayxaana san ka maqaa Rabbiitiin daldalu. Ani rakkoon hamtuu yoo na dhufte deemee gargaarsa namarraa hin barbaadu ilma namarraa. Eenyu irraa hin barbaada? Rabbii kiyya tokkicha irraa jechuudha. Laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu nama jee laa ilaaha illallah Muhammad rasuulillah jee nama ka'e. Maqaa Rabbii kana qabatee namni lafaa ka'e deemee gartee Oromootti hin dheessu. Deemee GoFundMe hin banatu. Deemee gartee diraamaa gartee bilbila maaliif hin cabse diraamaa akkanaan dalaguudha. Eenyutti hin dheessa? Rabbii tokkicha gartee kana dhorke. Eenyuun na dhorke isa. Rabbiin maal jedha? Kulli sayyi'aatin min nafsak jedha. Wanni hamtuun nafsee keetirraa fudhadhu jedha. Kulliin gartee kulli hasanaat min rabbak jedha. Wanni gaggaariin hundi Rabbii keetirraa fudhachuu qabdaa jedha. Feetu fudhatte feetu dhiiste jedha. Kana kan hojii ammallee ni mormina. Allahu akbar jenna. Dhugaa qabna. Laa ilaaha illallahu wahdahu laa shariika lah jenna. Lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadiir jenneeti Rabbi gargaarsifannee itti deemna jenna. Okay, dalagaa ni feeta dalagaa. Dalagaan kanuma dalagaan kiyya kan inni hojjedhu. Amma dalagaan feeta. Dalagaan kiyya kanuma amma. Maali booda as fuuldureen kee maali? Fuulduree kiyya ka beeku Rabbi. Ani fuuldura Maal ilma ta'uu? namaati. Ilmi namaa gaa fuuldura niin beeka hojee numa kijiba. Ka beeku. Ati maal ta'uu feeta? Maal godhuu feeta? Ani waan hin godhuu fedhu hin beeku. Wanni niin qabadhe kana kaayoon tiyya. Ka kaayoo tanarra na gargaare immoo niin simadha. Garuu ani wanni niin lafaa ka'eef jihaadaa fi nama gartee Islaama miidhu, Islaamummaa xiqqeessu, gartee ka masgiida Islaamaa irratti diraamaa dalagu, ka akkasii diraamaan irratti dalaga. Yoo diraamaan irratti dalaguu dhufe. Waan akkanaati. Ayyee taate yaa. Dalagaa sin feetu jechuun. Sitti himee bar. Gariin jimaa qabeeti ati jimaan qabee hin jaa. Kun maal jechuu? Daraba lanaa mathalan wa nasiya khalqa. Fakkeenya sii dhawa uumaa isa uume irraanfatee jechuudha. Kanaafuu ati jimaa hin qabaatu taanaan ati qabee ani hin qabu. Sirri. Waan inni an jimaa dideef na tuquu hin qabdu. Na miidhuu hin qabdu. Kanatti namanaa jechuudha. Yaada dabalataa qabdaa? Hin qabu yaada dabalataa an hin qabu. Kana isaan fixadhu. Yoo gaaffii na gaafate immoo ittumaan fufuu danda'a jechuudha. Taate ayyaa. Akkasi Oromooti jira waan ta'e isinii gala jechuudha. Kana sirri beekuu qabdanii. Wanni ammaas obbolee dhaamsa tokko jira. Bilbilli kan maxxanfamu jira obboleessi isaati. Obboleessi isa dawwaltanii obsaan nu dubbisuu ni danda'a. Muhammad Amiin yookiin Maammee Jaaba. Ni dubbisnaa itti kanni obsa kanni obsa kanni nama dhukkubsatu bakka argitanii jirtanii bilbila isaa gaafachuun isin hin barbaachisu. Ammas Yookiin sagalee isaa inni dhaga'uun hojjedhu jiru kun gara biraatti iccitii dhoofachuu qaba namni silaa. Sagalee isaa dhaga'uun isin hin barbaachisu. Isin waan isinirraa eegamu godhuu qofa bakka waan dandeessan. Akkasi beekuu qabdan. Bilbila itti kan warri jettanis sirrii miti tana beekaan isin. Akkaawuntii barbaannaan akkaawuntii kiyya akkuma gartee bilbila kiyya barbaadee harkatetti abbaa barbaaderraa eenyu haa ta'u ibiliis haa ta'u sheeyxaan haa ta'u ilma namaa haa ta'u barbaadee akkaawuntii kiyya fudhate maallaqa itti naquudha. Yoo garuu immoo diraamaa biraatiin irratti dalaga jee Rabbiin diraamaa irratti dalaga.